Beekaa kutatee kutannoodhaan manaa ba'ee mana farsoo fi mana araqeetti miti kan wareegame, bakka leencaa, bakka gootatti kan wareegame Axlaw Barraa. Baatu ofirraa gadi ayyee. Oromoo. Siifoo. Kanaafuu wanti nan isiniin jechuu qo'aa tokkicha yaada Mo'iitii na koo godhanii fixadha jiru network na barreessuu hin jeeqaa jira. danda'u. Ee, beekaa goone, beekaa Baga goone. si godha Siifo, baga si godhan. Anuu sin godha amma odoo ishii si hiikte. Adabadhuu taa'i. Kanaafuu ani wanti wiixii godhatte ishiinuu. Wanti nani jechuu barbaadu, goonni bakka gootatti wareegame, yoo wareegames warreen nuti akka qaroo keenyatti ilaallu jaallan hedduun gootummaadhaan Oromoof Oromiyaaf jecha kan wareegaman hedduu qabna. Osoo diina jala sirbuu miti, Oromoof Oromiyaadhaaf jecha kan wareegaman jaallan kamiyyuu, ani hunda caala wanti garaa koo na aarsee garaa koo na gubaa jiru warreen miidiyaa kanarratti waan sin hin galchine keessa galtanii, harki caalan keessan warra qabsoo karaa nagaati. Harki caalan keessan immoo warreen deeggartoota Biltsiginnaati. Kanaafuu maaltu sin galche nu keessa? Maaltu sin galche dhimma waraana Adda Bilisummaa Oromoo keessa? Wanti sin hin galchu hin jiru. Nuti tokko. Hoogganaa olaanas ta'ee hooggana waraana Adda Bilisummaa Oromooti. Kana beekuu qabdu. Jidduu keenyaa ba'aa. Nuti lama miti, nuti tokko, har'as ta'ee borus. Ebelu maaf wareegamuu dhabe? Ebelutu akkas goosise, ebelu nyaachise kan jettani ragaa harkaa qabduu? Waa'ee waraana Adda Bilisummaa Oromoo nu caala beektuu? Maaltu isin galche duruma isaa nu keessa? Ni judduudhaa ba'aa, isin hin galchu. Warreen suura isaa walii gad ooftanii, hoogganaa olaanaa maqaa dhooftanii maqaa xureessuus deemtan, siin hin galchu dhibbaan dhibbatti. Nuti ni jirra ofirra. Siin hin galchu. Goonni biyyaa fi Oromiyaaf jecha wareegamu har'as ta'e borus ta'e wareegamni hitti fufa. Qabsoon bar biddeenii miti yookan daabboo miti kan tola fudhattu, bilisummaadha. Loltee lolchiistee, kuftee kuffisteeti. Akkuma kuffisuun jiru kufuunis jira dirree qabsoo. Warri asirraa olii gadi washaaqqaxaa ooltan akka jirtanitti tarsiimoo fi qabsoon maal akka ta'e takkittii ishii hin beektan. Ajjeesuu qofa miti bar dirreetti, ajjeefamuunis ni jira. Wareeguu qofa miti, wareegamuunis ni jira. Kana beekaa. Tarsiimoo qabsoo hin beektan. Nurraa galaa. Isin hin galchu, jidduu keenya keessa ba'aa. Warreen immoo mana isaanii dhaqxanii mormitan, hin morminaa. Background isaanii tanaan duraa laalaa, warra nun mormaa jiru. Kolkolloota warra karaa nagaati fi warreen Biltsiginnaa Afaan Oromoo warra kalee nu jeesuudhaaf wal gurmeessee nutti dhufe, warra karee waraana Adda Bilisummaa Oromoo diiguudhaaf hidhatee nutti dhufetu har'a fira ta'ee waan dhugni dhugaasaa aaba'u akkamitti wareegame? Namni dirree waraanaa jiru akkamitti wareegama sila? Dhiichisaa wareegama siniin jedhanii? Kanaafuu kana beekadha. Qabsoon maal akka Oromiyaa. taate, tarsiimoo qabsoon maal akka taate dura adda baafadhaa, baraa, jidduu keenya keessaa ba'aa, walii gadi olola hin oofinaa, sin hin galchu siniin jechuun barbaada. Kan hafe immoo yaada koo booda nannoo jedha. Akkas isiniin jechuu barbaada, dhugaa waaqaa namoonni tokko tokko waan dubbataniif waan dhiisan hin beekan. Akkamitti akkas ta'e, akkamitti akkas ta'e hin gaafatamu. Duruma isaatu jechuudha, qabsoo fi tarsiimoo waraana Adda Bilisummaa Oromootii miti kun. Hin beektan, waan hin beekne immoo hin dubbatinaa isiniin jechuun barbaada. Ebelutu akkas godhe, ebelutu akkas isa jedhu dhiisaa, isin hin galchu, nuuf dhiisaa, nutuu jirra waan ta'eef. Kanaafuu akkas isiniin jedha, sagalee jeequun na bira jira, itti fufaa, warri yaada qabdan yaada koo booda itti fufa. Seefu. Hey. Gara keenya. Jirra, jirra, itti fufi yaada kee. Baga nagaan dhufte. Ni dhaga'ama, itti fufi. Baga nagaan dhufne, fayyumaa hundi keessanii jirtanii, baga jiraattanii, nagaa fayyaa qabdanii. Jirra, galata Rabbi. Baga jiraattan gaa'ee immoo yaadni isin irratti dubbattan kun yaadum gaariidha silaaftuu yaadu. Nama haasa'uu malee immoo. Kan wareegamee fi Naa. Eehu. Warreen argitee kalee ilmaan Ummata jabaa walii nyaatu ajjeesee gumaa isaa dhoysu miisi. Isin ummata ajjeesee hin duunee ni jira jedhu miisi. Isin ummata gaafa jiru wal xiqqeessee gaafa du'e walii booyuu miisi. Ummata akkasiiti mi? Ummata gaafa jira ajjeestanii goota dhabamsiftanii gaafa du'e muuziqaa irra dalagattanii mi? Tokkummaan keessan haa badu. Haga irraa du'aan isinii godhaa tureen. Sabni koo gabrummaan hin malle jeetiin. Tokkummaa keessan magaalaa haga baadiyyaa bosonaa haga magaalaatti faca'i boo Oromoo. Gabroomii jiraadhu umrii kee. Rabbi si haa gabroomsu. Gadi galoo. Sabatti dhaadatanii boo isin. Saba wal nyaatee afaan qabatu bar isin. A'uuzu billaah. Aboo deemaa. Deem. Bilisummaa maal fidde jaal boruu nyaattee hin duunee ni jira jettaa? Aboo Minilik harma isin mure, harka nu mure. Isinilleen kunoo jabaa keenya morma muraa jirtan kaa maqaa Oromootiin maal maalittiin du'aa isinii godha duuba? Maalittiin du'aa isinii godha? Dadhabduulee. Dadhabdoota. Farshoo dhugdee jetti jazbaan. Tan sammuu yaaduu dhiistee hudduu yaaddu. Amma muuziqaa faca'aa Oromoo jiru isinii baasnaa qoyaa amma akkasii. Faca'aa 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 muuziqaa jiru isinii baasna amma. Bakka akkasii isinii wayya. Akkasii isinii wayyaadha. Isin dadhabne faca'aa. Faffacaanee jechaa turreemi duraan. Faca'aa faca'aa. Maal abbaa keessanii koo ture? Isin dadhabne. Isin dadhabne. Akkami kofaltan? Deemii gumaa baasa. Eenyurraan gumaa baasa? Ammas Oromoo ajjeesanii gumaa baasaan? Qeerroo facaa kana qabadhaa deema. Facaa, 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 facaa bakka. Facaa Oromoo. Facaa. Tokkoomuu diddaniimi. Tokkoomuu diddaniimi. Facaa Oromoo. Tokkoomuu diddaniimi bosonarraa haga baadiyyaatti, haga magaalaatti. Baadiyyaa fi magaalaan, biyya keessaa biyyaan tokkoomuu diddaniimi, facaa deema. Facaa facaatanii. Gastiin naa banamuu dide. Tap tap godhaa, gastii nama ol galchaa. Nama 10 meeqaas keessa, nama 20 fi waa. Wallahi gastiin banamaa hin jiru. Why? Okay. Ma eenyu jira as keessa? Eenyu, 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 eenyu? Oh. Isin dubbii laaquu deemtan. Ani nama yaada jajjabaa dubbatuun fadha. Warri arrabaa seenta. Warraan waan inni maxxansu beeku. Waan warri arrabaa never ever ani keessan seenu. Gastii kana ol seentanii waa arrabsuu hin dandeessanii. Ani miira keessaan jira. Dachiitu bada waliin. Miira jabaa keessaan jira wallahi. Rabbiitu na argaa. Waan hin fakkaanne Oromoo irraa yeroo argitu namatti dhagayama. Harkuma ifeetiin, harkuma keenyaan, ayyayyaa. Yaa Oromoo, mee waa isin himu, mee woboonumaa agarraa, abaawosuma agarraa, maqaa lama qabdi amma waraanni keenya, tokko woboodha, tokko abaawoodha. Akkas malee didanii jiran. Wanni irra wal fixu jiranis kana. Abaawoo fi woboodha. Abaawoon beenu jaa, kun woboon beenu jaa. Dhaggeeffadhaa. Mee namni akkasitti yeroo dhaabbatu dhaabbata guutu. Yeroo waa dubbatu, waa barreessu dhaabbata guutu. Kan yeroo arke diinni fincaan firra nannaqu. Jaal Boruu woboof Oromiyaa malee ni jira miidiyaa irratti kan isin agartan. Nama akkasii ajjeesuu miti, qeensaa irraa cabsuun namatti ni tola. Goota diina rifachiisu san. Mee ni jira yaa Oromoo? Yaa Oromoo kiyya, ni jiraa mee? Ni jiraa yaa sabaa? Ni jiraa yaa lammii? Ni jiraa yaa ummata? Ni jiraa saba koo? Ani woboo koo, abaawoo koo, suuraa ta'e feetu post godhi, feetu waan feete godhi. Like tuqumi, akkana ijaan akkaan hin laalle kana booda jala murii beeki. Ani ni ajjeeftaa misilaa tarree galchite diinaas. Ani silaa insha Allah ni ajjeeftaa mi diina tarree galchitees. Ani Jaal Boruutu natti mul'ata. Akkaan gammachuu hin qabne jala murii beeki, woboo koo. Abaa'oo koo kana beeki. Ani sitti himeen jira. Sitti himeen jira. Silaa Jaal Boruu dhiistee, ajjeesuu dhiistee, waan takka godhuu baattee, meeshaa irraa hiiktanii hidhaa keessanii Onnee tiyya keessa mana ijaarrattanii jirtan. Diinni ati qabdee na ajjeestu hin jiru ani. Jalburuu ajjeestee diinni ati ajjeestee inshaallah jalaa na baastu hin jiru. Dhugaan dhugaadha laal. Dhugaan dhugaadha obbo. Ani Amaara yoo bakka takka fixees waraanni bilisummaa Oromoo Oromoo ajjeestanii bar. Waboo saba Oromoo guutuu ajjeestanii bar. Abaa ijoollee bosona keessa jirtuuf akka Oromoon hin rifanne gootanii bar. Bara akka Oromoon gargaarsa takka ijoollee wabootiif bar hin goone hin gargaarre gootanii bar. Jaalbaruu qofan ajjeesne waboo isin. Ijoollee miskiina kaan bosona jirullee akka Oromoon hin rammanneef gootanii bar. Akka Oromoon hin deeggarre gootanii bar. Eenyuun wal ajjeesaa jee maallaqa isinii ergaree? Eenyuun wal ajjeesaa jee rasaasa isinii bitaree woboo? Woboo maaliif jaal moo'ee ajjeestanii? Oromoon xiqqoo xiqqoo if qabee maaliif ammas jaal boruu ajjeestanii? Maaliif? Maaliif Oromoo guutuu onnee keessatti ajjeestan yaa ololtuu? Yaa loltuu? Yaa loltuu Oromooti isini. Maaliif jabaa keessaniif jala ajjeestanii Oromoo onnee ajjeestan? Maali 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 rakkoon dilli kun? Maaliif saba Oromoo mataa gad cabsitan? Jaalmooyi sirri jaalmooyi beeyna. Jaalboruu kana Oromoo guutuu beeka. Harka keessanitti du'e hoggu dhagee Oromoon biyya keessaa fi biyya alaa isin hin rifatu, isin hin rahmatu. Warri bosona jirutti maaliif bishaanii midhaan cuftarree mucaas ajjeestanii Oromoo maaf gabrummaa jala hiitarree? Bar du'a meeqa nu ajjeestanii? Jaal Boruu qofaa du'e seetanii yaa Oromoo. Onnee Oromoo meeqaa du'e bar? Oromoo meeqaatu du'ee bar yaa loltuu Oromoo isiniin jennee fi wal loltanii. Oromoof loltanii, bilisummaaf nu loltanii, gabrummaa jalaa nu baastanii, diina jalaa nu baastanii, diina nurraa kuffistanii, Oromiyatti alaabaa nuu firfirsitanii, woboo koo osoo isiniin jennu, woboo koo jabaa keef jalatti ajjeestee achi teessaa? Woboo koo agabuu achi keessa teessaa? Bishaan malee, midhaan malee, rasaasa harka fixattee diinni dhufee harkaan si qaqqabee ammaa si haa ajjeesaa. Mee akkam taana? Maaliif akkas yaaddu? Maaliif yaada xiqqaa kana fudhattu? Maaliif karoora akkasii karoorfattu? Maaliif murtee akkasii murteeffattu? Hoogganaan achi jiru Itoophiyaa guutuu bulcha moo Oromiyaa Afrikaa bulcha jennee kan nuti abdannu jabaa Oromoo achitti hanga isin ajjeestan kan isinit dhiisu abdii maalii irraa qabna nuti? Nuti abdii maalii qabna? Hin qabnu abdii. Hamileen keenya du'ee jira. Rifannee jirra. Takka nut deebite, lama nut deebite, sadii nut deebite, afur, shan. Ijoollee hedduu jira. Jaal Mooyin du'e, Jaal Kamaal Eebboo du'e, Jaal Magarsaan du'e, Jaal Tokkichoon du'e, Jaal Roobaan du'e, Jaal Boruun du'e. Lakkaaween fixu ani dhugaa Rabbii dubbachuudhaaf narra kunnaan hin dubbadhe. Baay'eedha. Ammas warra isin wal gaadaa jirtanii jira. Ammas, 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 ammas jira. Ammas jira. Adaraa Rabbii yoo sodaattan. Yoo Rabbii keessan sodaattan. Ijoollee keenya ijoollee bosonaa wbo dhageessu? Jibbaa keessaniif osoo hin taane. Hangaan isin jaaladhuun lolaa jira. Garaatu na bade. Jaal olirraa jirraa garasuu nurraa hin ajjeesinaa. Akka Jaal Mooyiin dhaqqabuu deemtan, akka Jaal Boruun dhaqqabuu deemtan, yaa waan hin beekuuf isin hin jee. Kute ijoollee kutte ijoolleen tun. Jaal olirraa jirraa garasuu nurraa hin ajjeesinaa. Isinii himnee jirraa. Isinii himnee jirra ammas. Ijoollee urjii lolaa. Ijoollee urjii lolaa keessaa takka takkaan tooftaa gara garaatiin nama meeqa ajjeestan. Jaal Magarsaan karaa Gujiiti. Urjii lolaa keessa hin jiru. Isinii galee. Sirba wbo kaniin baasee xumuree jira. Akkamittiin gadhiisa? Hin dhiisu. Maarree maarree gadaa teettan bulookii godhaa mana jalaa ijoollee mudii tana qabdan. Ani laal isin arrabsuus dhiiseetiin jira ni beektan miidiyaa kanarratti. Isinii gala. Kommantii na jalatti hin barreessinaa. Ani guyyaan arrarra naa arraa hin jiru. Yeroo hunda nin dubbadha. Afaan nan balleessinaa. Isin warri waan hin beekne dubbattan, warri meediyaa irratti waan agartan fuutanii fiigdan hin iyyinaa.